Qo'ee yuutuubaroonni buttaajiraa kuni garamitti deemaa jiru? Maal ta'aniiru? Maaliin tuqamaniiru? Naaf hin galle. Fiqir achi Ermeellaadhaanii Abiraamidhaan dhiisii siif hin ta'u annan sirreessaa jennaan Ermeellaan billaadhaan morma koo gargar kutu malee Abiraam hin dhiisu, Abiraam jireenya kootii jette. Asitti immoo Daanii fi Roottaa Meeriin balaa buusaa jiru. Roottaan hin beektii gaafa ganniin fuutee deemtu malee maatii ishii keessaa silaayii kanii argame mucaanii akkamnidha kan sin gochaatoo jirtan kufaatee Abiraamii fi caba Abiraam kan barbaaddanii jireenya kooti jedheen deemira yoo ta'e maaliif hin dhiisne maa mucaa dhiphistu jechaa jira. Gannii fi immoo buziyyeen immoo achi immoo balaa walitti buusaa jiru. Anadha kan mucaa fuudheetoo adeeme sinii mucaa erga fudhattanii gara halaatti waan baastanii fi jetteen. Qo'ameen kan hin jedhu simbirroon Itoophiyaayyuu akka salphaatti biyya harabaa hin galtu. Dhugaan siniin jedhe maaliif yoo jettanitu ta'e muka yaabbattee fi akkasumallee samiirrallee balaliitee illee akkatti wanni dhuftu waan hin qabnee fi piroosesii baay'eedha jechuudha. Gaafa paaspoortiin ba'uuf gaafa asiif achi deemamee wanti hundumtuu taasifamuu fi mucaan kun maali jechuun nabsee qabaa nama argamuu danda'udha. Piroosesiin qabu biyya alaa deemuun maalidha inni isin odeessitanii sammuu namaa kana waliin dhooftanii jechuudha. Hin maraattu booda gara qalbii yaada keessanitti deebi'aa isiniin jechuu barbaada. Haa ta'u egaa Daaniin akkasittidhaan maaliif akka ishiin akkas ta'uu barbaaddeen beeku, maal akka ta'uu feete, kana hundumaas immoo maaliif gooti, Fiqiriin faanas akkas ture jedhee jechuudha waameera jedhe. Nagaa sin gaafadheeraa garuu nagaan abbaa kooti isiniidhaaf haa baay'atu. Nagaan Waaqayyoo isiniidhaaf haa baay'atu. Lafaaf iddoo jirtanitti dhugaan siniin jedhe boqonnaa argadhaa ragaltii yoo nagaa sin gaafadhes durasaa jechuudha. Yuutuubaroonni kun hin deema sammuu yeroo tokko tokko. Innaa ani qophaan ishii waamee Meerii faana dhuftee Meeriin immoo gaafa Ruuttaa waa balleessitee daanteelidha irra buufamte jedhee hin dhuftee nagaa seeraan isin gaafanne baga gammaddinaan hin jettu. Ennaa maaliin baga gammadde isin jedha mucaayyoon badee kan ishin jechaatoo jirtu. Siqiqqisiin jedhu Ruuttaan namni waa'ee mucaa keetiin mucaa kee akkasii akkas ta'ee akkanaatti ennaa isin jedhu jechuudha. Iddoo kana taa'een waa'ee badiisa mucaa kanaan na odeessan siqiqqneedha jechuudha. Karaa maaliif nama abbantaa? Maaliif nama abbantaa dhala kee irratti cufi malee karaa indee inni tarra salphistee ilaaltee obboleettii keenya bor akkasin ta'u yaa Ruuttaa ayyee jennaani wanti beeknu hin jiru. Ruuttaa wanti beektu hin jirtu jettee achi immoo booddee immoo maal jettee immoo gidduu wayitti ana ammoo fudhadhee iddoo bashannana garaa geessee maal rakkoo qabaa jette. Guyyaa 4 guyyaa 3 guyyaa 5 fudhachuu hin dandeessu jedheen jechuudha. Ganiinis immoo erga fuutee immoo waan gaarii goote jette Ruuttaa. Waan gaarii goote kaleessa simiti kan maraachaa ture akkamittiin ganni waan gaarii goote nuun jette akkana baate jechuudha. Yoon kasases immoo uma rakkoon qabu jette. Ishiin akka Ruuttaa nama jechaa jirtutti warran shakkee eenyu faana walitti buutinaan jedhanii na gaafatu. Eenyu faana rakkoo qabdanaan jedhanii na gaafatu ture yuusanumatu shakkamaayyuu jette. Garuu immoo buziyyeen fa'ee immoo shakkamtoota jettee osoo hin taane isaanidha jetteetu dhugaan irratti baatee nu kassasteedhaan. Amma immoo kisiin immoo sobaa yoo jennee immoo fudhanna immoo ta'e nuti hordoftoonni ganneen achi yeroo dheeraa fi saatii dheeraa fudhattee buziyyeedhaan dhiifamaa nuu godhi yoo ishiin hin beektu as keessas immoo ifaa fa'ii akkasuma deeffa'iin hin jiranii keessan galchinaa jennaan waa'ee obboloota kootiin attaasa'uu hin dandeessu calli jedhi jetteen dhoofteen jedhan innaa sana kabalteen jedhan innaa sana buziyyeen jechuudha. Ganniidhaan nan sodaadhaan innaa buziyyeen dubbattu isa dhugaan dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Innaa hordoftoonni immoo akka jiranitti buziyyee deeggaran jechuudha. Koomentii jala seenee ilaalaan tureeyyuu jechuudha. Innaa isa kanadha. Dhossuun qabdu turtee teessanii waliin mari'attaniitu fudhachuu qabda turteeyyuu ganni hatis balleessaa guddaa qabda. Ruuttaanis egaa haadha mucaati. Ruuttaan akkasin jettanii yoo hin taane amma damaqa godhachuudhaaf miidiyaa keessanii gaafa duraa Ruuttaan
haadha daa'imni jalaa baddeen fakkaattu jettanii amma immoo nashin akkasittiidhaan miidiyaa irratti baatee iyyeeyyee jettee boochee maraattu jechaa jirtu. Nuti garuu ruuttaan boochee gaafa isheen maraatti hin argine. Ani imimmaan ruuttaa sun dhugaadha jedheen fudhadhu isa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Na shishna gochuu dide maalan godharee. Anennaa yaani shifaana gaddee yubeettu ennaa ishiin garaatti baattee manaa baatee dhuguma Abiraam illee ennaa mucaa qaba manaamna jedhaan sanallee soba akka ta'e jala murree beennaa turre. Ennaa sana sobadha Abiraam mucaan qabu jenne jechuudha. Inni kan mucaa qabu caalayyuu dubartoota qabaa. Qoqopheeffate kinoo ishee billaatu morma koo keessaa hambaa malee ani hin fedhu jetteen jechuudha. Ishee immoo Fiqir har'a walmaan dhaheenaasaa. Fiqir immoo maal taate nagaa keetii? Fiqir dhugaa dubbachuuf taanaan shukshuktuudha. Shukshuktuu yeroo isiniin jedhu bakka wulliq kan jettu jechuudha waliin dhooftu jechuudha. Dubbiin ishii baaqeedha. Dubbii baaqeedha. Amma kana dubartii kabaja qabdu miti. Inariifatti nabbeeka jetti natu waan hundumaa godhame naamna jetti jechuudha. Achi immoo akkammoo namni ishii namanne beetti akka namni isaan namanne okkoo beeku sobdoota akka ta'an beeku sirrittiin jechuudha. Gara biraattiin fudhatiina hordoftoonni gara biraattiin ilaaliinaatii gara biraatti wanniin ta'inaatii xiinxalaatii yaadaatii itti ilaalaatii itti qabattisee ta'aatii nuun jedhu jechuudha sirratti jechuudha. Eeshi jennee haasoftu jennee nutis kamaal godharee nu amanaa hojjettee ta'an ishii namanne sijjamarii achi dhufte Ermeellaan gaafa Ermeellaan dhuftu waan baay'ee si godheera. Ati laphee gaarii qabda, laphee bareedaa qabda, isa biraan immoo laphee jaalalaa qabda. Nuti karaa gara laafummaa keessee waan baay'ee si goone waan ta'eef isaaf dhiifama jennaani garaa keerraalii jettee jechuudha. Shingowwaan kunis jechuudha. Ermeellaan balgooteetu mana gubdi dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Gowwaa waan taate hin biltoomtas keessatti illee jechuudha. Dhugaa rabbiin aarsitiin akka bifa qabdu miti. Achi eeshi bakka garuu dhiifama si gochuun koo waliin hiriyaa taanee waliin maal taaneetu jiraannaa miti jennaani. Fiqir maal jette lakki innaa wal agarree innaa iddoo tokkottis waliyyoo wanni jennes rakkoon qabu waanta ta'eef suuta keessa hin jette jechuudha. Kuniyyuu ergaa mataa isaatii qaba. Edda immoo dhiifama koo fudhattee immoo jette rakkoo waan hin qabne waan tokkoon siin jedhaa garuu gara dhiifamaatti immoo hin deebi'iin jennaani. Abiraam siif hin ta'u Abiraam dhiisii jetteen. Abiraam siif hin ta'u si'iidhaaf namni qophaa'eera jette. Eessa keessee dhuftee ishii fidiif kaa mee isa ta'uuf isa kan biraa sii jiraa isa jette akkana fidiif kaa kenniif maal jennaree waan biraa kenniif kaa fidiiti. Sii qophaa'eera jette maka waan kun ol keessee dhuftee wayitte jechuudha. Achii booda ishiin kun egaa nan du'a jette jechuudha. Jireenya kooti jette. Ija kooti jette. Waan hundumaa kooti jette. Ani dubartummaa koo eenyummaa koo dabarsee kenneeraaf inni kan kooti. Abadan kanaan sifaana waliif hin galu. Kana dura waan hanga sanaan irratti gootanii waan hundumayyuu irratti taasistanii dhiifama jedhee ammas immoo dhiifama na gaafatte immoo inni ati kana jettu maalidha jennaani. Abiraamidhaaf natu barbaachisaa jette. Abiraamidhaaf natu ta'a. Waan hundumayyuu Abiraam sammuu hin qabu amma inni sammuu qabutti immoo jetteeni natu ta'aaf jechuun maalidha. Ana bira yoo ta'eera ta'e Abiraamii hin miidhamu osoo hin taane hin fayyadama. Ani Abiraamidhaaf baay'ee tokkoon of eeggadha. Haala isaa hundumayyuu nan beeka. Isa kanaafiyyuu kanadhaan akkamittiin na gaafachuu dandeessi maal jechuu barbaadde ofii keefis barbaaddu ruuttaattis deebisuudhaaf yoo ta'e kana yaalta taanaani kuni gaarii miti. Dhiifama kan na gaafatteefiyyuu kanaaf kaayee kan ishiin jetteen jechuudha. Haala sanaadhaani egaa kana ijoolleen madaamii egaa qiqqi jettee galta fidoo keessaa haala sanaadhaani homaayyuu jechuu hin danda'ani jettee biraa kuttee seen jechuu jaaladhaati anamma. Nama dhiba waa'een isaanii kun wanta ta'eefiin uumaa namaaf hin galu. Daaniinis hubachuuf hin dandeenye naa hubachuu dandeessu iyyuu turtanii. Ani haadhadha mucaan kiyya badee mucaan kiyya akkas ta'ee kan roottaan jechaa turte jechuudha. Maaloo haadhaadhaan jedhee mucaa koon jedhee roottaa hin jedhine ishii inni sitti hin argamne nutti argameera waan ta'eef mucaa kee kunuunsi mucaa kee ofitti qabii. Mucaa kee wajjiniin ta'e obboleetti keenya si jaallanna si kabanya wanta ta'eef
sin jechuun jaaladha. Anis hordoftoota koo baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabajaa. Subscribe, like, comment naa gochuudhaan na jajjabeessaa sin jechuun jaaladha. Anamma dirree caacataa keessaa galeera. Ilmaan hojjedha malee ani utaan akkasii hermeellaan akkasii wanta akkasii hin jiranii jechuun yaada isaan fidan irratti xiqquma xiqqoo ishirraa hojjedha siniin jedha ka hojii hojjechaa jira isheen. Ani deeggartuu Ruutaa, deeggartuu Abiraam, deeggartuu Hermeellaa, deeggartuu Daanii, deeggartuu eenyuyyuu mitan bakka nama akka namummaa isaatti nan jaaladha, nan kabaja. Hojii nama tokko yoo inni balleesse immoo hojii isaa hin jaaladhu bakka hojii gaarii ta'eedhaani wanta bareedaa ta'e wanta namni namarraa jaalatu tokko hojjechuun barbaachisaadha. Dhugaa dubbachuuf taana isa sanarra hojjetan kana boru dhalli isaaniin ilaalaa. Isaanillee yoo akka carraa ta'e illee yuutuubiin isaanillee gubate illee tiktookii keessa jira, miidiyoota namoota garaagaraa keessa jira. Kun akkoo haadha koo miti, kun akkoo abbaa koo miti jedhamee gaaf tokkoon ilaalama wanta ta'eefi anillee jechuudha viidiyoon hojjedhu yoon habaarsa ta'e amma fakkeenyaaf qebexxeree haadha ishii maalishee haadha ishii yoon jedhera ta'e boru dhalli koo viidiyoo koo kana lammiin koo maatiin koo viidiyoo kana ilaalanii maal haasa'aa turte naan jechuu danda'u. Kanaafiyyuu na tuffachuu danda'u. Isa kanaaf arraba kootti jechuudha siphii godhadheen sharinaa godhadheetti qollofadheen jechuudha hojii bichaarra hojjedha siniin jechuun jaaladha ishii.